Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaadhaa baga jiraattaniin isiniin jedha hordoftoota kiyyaa baga naa jiraattanii baga nagaa naa taatanii isiniin jechuu jaaladhaa akkam jirtu isiniin jedha hordoftoota kiyyaa egaa har'a waan gaariidhaan yookaan waan nama gammachiisu ni miti kanan dhufe dhugaa rabbii baay'ee tokko natti dhaga'amnaan viidiyoo kana waraabuu seene jechuudha. Maaliifi boontuu isinii gadhiiseen ture amma kana viidiyoo ishii gadhiiseen ture jechuudha. Egaa boontuu maaliifan gadhiisee boontuuni obboloota kiyya jabduu dubartii cimtuu miidiyaa kanarratti jechuudha. Miidiyaa kana baay'ee tokko bakka miidiyaa kanarratti nan beeka dubartii cimtuudha jechuudha. Miidiyaa kanarratti dubartii baay'ee cimtuudha. Garuu obboloota koo har'a guyyaa har'aa kana boontuun duutee jirti jechuudha. Baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Ilmaan shamarranii obbolaayyan keenya shamarranii in hojjetu akkuma namaa hin baratu in xaaru innaa isaan mul'atanii ni citu jechuudha. Yeroo baay'ee obboleeyyan keenya shamarranii yeroo baay'ee ni citu jechuudha. Maalinni obboloota koo waan hin dabarreen jiru jechuudha. Waan hundumtuu hin darba. Dhabuunis hin darba, argachuunis hin darba. Inni abbaa miliyeenaas hin dhabaa. Inni uummataa, inni hiyyeessis immoo hojjetee ni durooma jechuudha. Wanti deebi'uu hin dandeenye lubbuu ofii tokkittii obboleewwan kiyya jechuudha. Lubbuun ofii tokkittiin kuni deebi'uu hin dandeessu jechuudha hordoftoota kiyya. Lubbuun keenya tokkittiin kuni deebi'uu hin dandeessu. Lubbuu rabbiin kun immoo nuuf kenne ofii keenya of galaafachuu caala wanti fokkisu hin jiru. Ofii keenya of ajjeesuu caala wanti badaan hin jiru. Ofii keenya of balleessuu caala wanti badaan hin jiru jechuudha. Maaliifi har'a mucaan kun yookanii fi abbaa manaa ishiitiin wal dhabde ta'a yookaan hiriyaa ishiitiin wal dhabde ta'a yookaan waan hojjette dhabde ta'a har'a boontuun lubbuu ishii biyya lafaa kanarraa gaggeessiteetti jechuudha. Kan maallaqaan deebi'uu hin dandeenye, kan maalumayyuu goote deeffachuu hin dandeenye, kan argachuu hin dandeenye yeroo baay'ee nuti shamarran abbaa manaatiin ni miidhamna, maatiidhaan ni miidhamna, hiriyaadhaan ni miidhamna, nama amannuun ni miidhamna, karaa hedduu miidhaan nutti baay'ata jechuudha. Nama amaanaallee bira kaawwanne namni kun amaanaa koo eega jedhu nyaatamne yeroo baay'ee miidhamaa jirra jechuudha. Garuu immoo lubbuu keenya irratti aarsaa lubbuu keenya godhuu hin qabnu hordoftoota kiyya jechuudha. Lubbuu keenya aarsaa godhuu hin qabnu. Lubbuu keenya biyya lafaa kanarraa dhabamsiisuu hin qabnu. Lubbuu keenya wareeguu hin qabnu jechuudha. Maaliif jennaan wanti nuti har'a dhabne boruun argama. Boruu fi har'i tokkoo miti. In argama waan ta'e waan argamu jecha lubbuu keenya galaafachuu hin qabnu siniin jedha. Keessattuu jechuudha keessattuu shamarran keenya yeroo baay'ee jechuudha yeroo baay'ee daafii dhiiraatiif daafii maaliitiif kan of ajjeeftan adaraa keessan obboloota koo lubbuun keessan hin deebitu hojjettanii argattani waan hin argamne hin jiru hin argattani garuu lubbuu keessan tokkitti hin argattan lubbuu keessan tokkitti argachuu hin dandeessan. Kanaaf lubbuu keessan tokkitti eenyumaaf jecha waan darbuuf jecha waan haasa'amee darbuuf jecha wanni barbaadeen darba jechuudha. Waan darbuu jecha lubbuu keessan hin galaafatinaa jechuudha. Hedduu tokko natti dhaga'ame haati ishii abbaan ishii obbolaan ishii zalaalamii idimee dirasii amma biyya lafaa jiran kanarratti gubataa hafu jechuudha. Maaliif akka obballeessuun barbaachise naaf hin galle. Ani mucaa kana innaan sooshaal miidiyaa kanarratti feesbuuk irratti viidiyoo ishii ilaalu ani qalladeen na xiqqoo turtu garuu liibii tiktaak irratti argee of ajjeeftee jirti jechuudha. Kanaaf hordoftoota amboo yuutuub kan taatanii adaraa keessan obboleewwan kiyya. Adaraa keessan obboleewwan kiyya. Keessattuu obboleeyyan dubaraa adaraa keessan jechuudha. Adaraa keessan waan darbuu jecha of hin balleessina. Lubbuu keessan wanti caaluun jiru lubbuu keessan aarsaan godhina. Lubbuu keessan aarsaan godhina. Lubbuu keessan hin dhabamsiisina. Maallaqa yoo dhabdanii hin argattu dhirsa soo argatte dhabdanii kan sinirraa deeme yoo deeme kan sin jaalatu dhufee sin fuudha jechuudha. Garuu isin afan ofitti amanamummaa qabaadha. Gaarummaa qabaadha. Gaarummaa yaada. Onneen keessan gaarummaa yaadu. Harki keessan gaarummaa hojjetu. Sammuun keessan gaarummaa hojjetu. Yoomillee irra kastan jechuudha. Yoomillee isin tokkoffaadha. Yoomillee isin barbaadamuudha. Warqii nama barbaade yoo taa'e gatiinsaa gadi bu'aa. Amma barbaade yoo taa'e. Kanaaf isinis amma barbaadan utoo umuriin keessan fagaate amma barbaadan utoo turtanii gatiin keessa yoomillee qaaliidha. Yoo isin gad of deebisuu baattan. Kanaaf
lubbuu keessan of hin baasinaa dhiiraa jettanii lubbuu keessan of hin baasinaa jireenyaa jettanii lubbuu keessan of hin baasinaa birriif jettanii birriin hojjetanii dhufa qullaa keenya dhalanne kaleessannaa dhalanne uffannaa uffannee jirru kun nurra hin jiru ture kanaaf of hin galaafatinaa amaanaadha of hin galaafatinaa hedduu tokko garaan koo na